الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi, faaruun kan Rabbiiti, kan Yuusufin fufee aalii isaa hundatti. Alhamdulillahi, faaruun kan Rabbiiti, kan Yuusufin fufee aalii isaa hundatti. Alhamdulillahi. Kan ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallama, mee nageenyi isaan irraa jiraatu, otuu isin wanjala godhuu baattani, la dhahaba Allahu bikum, Rabbiin silaa addunyaa kanarraa yookaan isiniin deema asirraa jedhu tokkon adda isinii baasa. Ilmi namaa kun wanjalan hojjetuu jettanii warri balaaleffattanii miidiyaa kanarratti didichitan, kottaa hadiisa tokkon isinii himaa. Ilmi namaa wanjala hojjechuu akka qabu, akka ilmi namaa addunyaa kanarratti wanjaluuf deemu Rabbiin murtii fi beekumsa isaa keessatti duraan dabarse. Jaallatanus jibbitanus, ilma namaa ta'ee namni tokko addunyaa kanarratti badii malee jiraachuu hin danda'u. Maaliif? Hadiisa kanarratti wanni Rabbiin ilmi namaa tokko badiin hojjetin addunyaa kanarra jiraachuu hin danda'u jedhu gaafa duraa Rabbiin achi kaa'e bar. Beekumsa isaatii fi murtii isaa keessatti, gaafa Rabbi murtii kaa'u keessatti, akka ilmi namaa hundi wanjaluu qabu, akka Rabbitti badii dalaguu qabu adii duraa murtiin isaa lafa jira. Bar an abadii qulqulluudha ofii jechuu hin dandeessu. Waan feete godhi. Kuni caalimaa wanjaluu hin danda'uun hin jiru. Kuni ergamaa isaatti wanjalan godhuun hin jiru. Abadan abadi eessa dhaqe? Li'annahu maaliif badii xiqqoo tokko isin balaa buuftanii miidiyaa kana ardii caccabsitan? Wallaahi, wanjala uumuun ilma namaa dirqama jechuudha. Dirqama, jaallattus jibbitus, sila darbe waan amma duuti ilma namaatti murtaa'e lafa kaa'amee ture. Duniyaa kanarraa deemtaan hin haftu duniyaa irratti jechuun nu darbee jira. Garaa haadha kee keessatti sii darbe, anaaf isiniifis. Eega duniyaarraa deemuun qadara moo qadara miti? Wanjala hojjechuunis akkuma duniyaarraa deemuudhaaf sii murtaa'etti, wanjala akka hojjettus sii murtaa'ee jira. Ilmi namaa akka wanjala hojjechuu qabu Rabbiin ilmii isaa fi beekumsa isaa keessatti, murtii isaa keessatti dabarse. Laakiin eega murtii isaa dabarsee keessatti, subhaanallah, waan Rabbiin asitti immoo ajaa'iba. Bakka kanatti waan Rabbiin, wallaahi, galanni isaa, fadliin Rabbi bakka hin dhumne asitti maali yoo jettan, dirqama wanjala akka namni hojjechuu qabu nurratti murtii kenne. Dirqama isaa wanjalinyaa ta'a ilmi namaa. Ammoo eega wanjalinyaa ta'ee, akka ilmi namaa deebi'ee immoo wanjala godhe kana isaaf dhiifamu, maqaa ofii keessatti jalqaba Rabbiin maqaa isaa 99 keessaa Ghafuur, Rahiim, maqaa Rabbii keessa Ghafuur jechuun maqaa Rabbii keessa jira. Rabbii dhiisaa ta'ee jechuudha. Ilmi namaa akka wanjala hojjetu duraan murtii isaa keessatti dabarsa. Ammoo akka dhiisuufis Quraana keessatti bakka dhibbaatamaan lakkaa'amutti wanjala ilmi namaa godhe idaa taaba, akka ilmi namaa dhiifama isaaf godhamuuf ofumaaf immoo Quraana keessatti dubbate. Dirqama kee wanjala hojjeta. Jaallattu jibbitus dirqama keeti, murtii Rabbi dabarse. Ilmi namaa wanjala irraa qulqulluu ta'uu hin danda'u. Eenyuun haa ta'u, dhiira haa ta'u, aalimaa haa ta'u, darasaa haa ta'u, nama barate, nama hin baratin, dirqama wanjala hojjeta ilmi namaa. Addunyaa kan abadi qulqulluu ta'uu hin dandeessu. Abadan. Eega goote garuu dhiifama Rabbiin gaafannaan siif dhiisa. Akkana jechuun wanjala hojjedhu miti. Yookiin hadiisa kana qabadhu wanjalinyaa ta'e miti. Laa, Rabbitu murtii isaa keetti sii dabarse. Har'a ka'ee nam tokko yakka irratti yeroo argame, wayi mataa qabattani, sheekiin akkas ta'e, darasaan akkas ta'e, yookiin immoo ebeluu yakka akkasii godhe. Waalaikum salaam, Sheekh Ramadaan. Wanjala balaa buuftanii miidiyaa irratti garagalchitan. Wanjalli inni dabarse kuni waan sila Rabbiin fi qadaa'ihi wa fi ilmihi murtii isaa keessatti dabarsee jiru. Laazima ilmi namaa dogongora jedhe Rabbiin. Ilmi namaa akka dogongoruu qabu, akka waa balleessu, akka inni eega dogongoree toobatu Rabbiin achi nuuf kaa'e. Kanaaf ilmi namaa yakka godhaa jira addunyaa irratti. Jaallatees miti beeke. Jaallattee osoo hin taane dirqama godha. Jaallattee osoo hin taane namni yakka irratti argame maa yakka godhe, maa kana godhe, maa sana dhise, olii gadi ardii hurguftan miti. Dirqama Rabbiin sirra kaa'ee raawwataa jirta. Ani har'a yoon ka'ee yakka tokko godhe, Mustafaan yakka godhe, wayi gurra mataa kaattan iyyaa ooltan. Ani waan Rabbiin sila murtii isaa keessatti dabarse. La'allahu wanjala kana immoo kan inni naa dhiisus hin irraanfatin. Ani toobaa qulqulluutti deebi'ee naa dhiisi Rabbi yoon akka inni naa dhiisu hin irraanfatin. Eenyuun yoo ta'u wanjalinyaa eega goote, ati yoo murattee garaa kee rahmata Rabbii irraa garaa murachuu dhabdee Rabbii keetti dhiifama deebite, wallaahi Rabbi dhiisaa. Quraana keessatti ilmi namaa akka inni yoo toobate Rabbi isaaf dhiisu Quraana keessatti nutti hime. Ammoo wanjala hin hojjetin abadan yoo jette, sheennimaa wanjala hojjeta abadan inuman ta'u sheekarraa wanjala hojjechuu yoo jette, kottu murtii Rabbii keessaa dhaqii haqigaa. Rabbitu akkuma du'a sitti murteesse wanjala akkas hojjettus achitti ilmi isaa fi qadaa isaa keessatti, murtii isaa keessatti dabarsee jira, dhaqii haqichi. Yoo dandeesse, yoo sii danda'ama ta'e, namni sheekamaa wanjala hojjeta yoo jette, dhaqii haqi lawhal mahfuuz yookiin ilmii beekumsa isaa keessatti bakka Rabbiin galmeessee lafa kaa'e dhaqii sarrasichirraa. Tokko caalimni maa wanjala godha yoo jette, dhaqii Rabbiin gaafadhu bakka leesh jedhiiti. Namni waan beekne maaliif wanjala hojjeta yoo jette, gaafa duraa Rabbiin maaliif murtee murteessite jechuu keeti kun. Kuni wanjala. Maaf sheekni yakka godhe, maaf namni wallaalaan godhe, maaf kana godhe yoo jette, waan Rabbiin duraa murteessee dabarse murtii Rabbii sirrii miti jettee harkatti qabuu keeti. Akka ilmi namaa addunyaa kana irratti wanjala hojjetu, akka ilmi namaa yakka adda addaa dalagu Rabbiin duraan dabarse dirqama. Kanaaf ammoo wanni beekuu qabdan tawba. Namni tokko yakka hojjeteef yoo toobate Rabbi dhiisaadha. Maaliif dagattan namicha tokko? Namicha nama 99 ajjeese amma deemaa osoo jiru namatti dhufe, nam tokkotti dhufe, sheeka. Nama sheekaa, nama Rabbiin gabbaru wayi, aalima miti, nama Rabbiin gabbaru dhufee, maal nama 99n ajjeesseem, Rabbi namaa dhiisaa moo akkami? Nama 99, lubbuu nam tokko ajjeessuun Rabbiin biratti immoo akka nama addunyaa kana hunda fixeeti beeki. Namni lubbuu tokko ajjeese jedha Rabbiin akka nama addunyaa fixeeti. Namni lubbuu tokko immoo du'arraa sababa ta'e oolchee, faka'annama ahyannaasa jamii'a, akka nama addunyaa jiraachiseetti ilaalamta sadarkaan kee Rabbiin biratti. Laakiin nama lubbuu 99 ajjeesse yoo laala, amma warra asirra jiru kana, Muhammadoo Faaxee kana, warra miidiyaa kanatu akkam jedhani, kan azaabaatti jedha, asumaan fuutanii azaabaatti cala gootan nama 99 ajjeese. Nam tokko yakka sagaagalaa zinaa hojjete yoo jennaan dhufanii akkam jedhanii asirratti argitan, wayi azaaba keessa isa jalaa dhaqeera jettaniitu murtii asumaan itti kennitu warri miidiyaa kun. Kanaaf ilmiin Islaamaa waa barachuun wanni gaarii ta'e kanaaf. Nama 99 eega ajjeesse namicha tokko dhufee gaafatee, maal nama 99 galaafadheen dhufe akkam jedhe, laa ilaaha illallah, 99 guutuu moo? Ee, guutuman xarage lafa irraan fixe. Yoon toobadhe Rabbi naa dhiisa moo akkam jedhe, tik maal si dhiisa Rabbi jedhe, boo 99 galaafattee moo ati nama 99 dhiisumaan si dhiisa Rabbi. Ati kan azaabaati jennaan, ergan silaa kan azaabaa ta'e sis itti dabaleen deema inni jedhu seefii luqqifatee shaat ebalee silaan balleesse bakkaan hin gaha jedhee mormarraa fuudhee deeme. Amma ka'e. Sama deemuu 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 amma nama waa barate bira dhufe. Laal, waa baradhaan faayidaa qaba. Deemaa sheekii bira dhufe amma. Sheekii jedhe. Eey. Salaamu alaikum wa alaikum salaam. Hukmii fan sin bira dhufe. Maali hukmiin kee gaafadhume? Hukmiin kan koo ani nama 99n galaafadhee dhufe. Nama 100n ajjeesse, 100n lafarraa xarage. Nama ajjeefteedha ee lubbuma isaan keessaa baase. Kanaaf Rabbiin sababan ajjeesse kana naa dhiisa moo lubbuu nama dhibbaa kana itti na qixaaxee kan azaabaa na godha jennaan, waan namni barate laali. Laali mee nama barate, barumsi waan siin faayidaa qabdu. Silaasi Maammadoo taate, Faaxee warra hin baranne kana taate, akka kootii kana anaa kana ta'e, maali Faaxee yookiin Maammadoo namni lubbuu 100 ajjeese akkam yoo jedhan, wuu azaaba keessaa isa jalaa dhaqa jettanii murteessitu. Anilleen akkasuma murteessa. Laakiin caalima jechuun, nama ilmii Rabbii Quraana barate jechuun isa kana. Isa kana. Nama lubbuu 100n galaafadhe sheeka, akkam wayya dubbiin kuni? Harka iccitiitiin sinitti himaa, 100 yoo isaan didan sheekii duuka buusuuf namichi. Murtiin isaan jiru. Ergan silaa kan azaabaa ta'e tu sheekiin wanni akkasiin ta'u dhane isas morma duuka buuse 101 guutuuf deema beeki. Nama isaan ati kan azaabaa ta'e, ergan kan azaabaa ta'e dhanitti kutaatuma deema mormarraa. Garuu sheekni guddaan caalimni yeroo inni gaafatu, waman yahuulu baynaka wa bayna Allah yookaan wa baynaka wa bayna dhunuubika idhaa tubta ila Allah. Yooti toobatte, yooti yaa Rabbi naa dhiisi jette, siif wanjala kee fi siif Rabbiin jidduu namni addaan goree sin dhowwu jiraa jedhe. Haa hu anta, ati isa kana. Wahaadaa rabbuka fawqa sab'a samaawaat, Rabbiin kee isa samiif dachii uume achi gubbaa jiru sani. Nama lubbuu 100n galaafadhe jettee yoo ati sujuuda buutee booche salaattee Rabbii kan kee kadhatte, akka Rabbiin kee si dhiisu shakkii qabdaa jedhaniin. Aalimni wafariha, gammadee moo amma kasa akka gaarii gammadee amma namichi kun. Laa ilaaha illallah. Sheekni kuni waan qalbii isaa jabbaran, waan gaarii itti male gammadee. Inni sila kana zaabaat ofiin jedheetu mana deemaadha beeki. Amma yeroo kana gammadee akka malee ta'e. Ilaa jedhaniin aalimni, wanjala dachii kana irratti hojjette, dachiin kun ardu fasaadiidha jedhaniin. Dachii kana irra hin taa'in, dachii badiiti, bakka itti nama lubbuu 100 galaafatte kana biyyuma kana hin taa'in jedhaniin. Kalas biyyattiin kun ajaadha, biyya fokkattuudha. Badi bada sii deem jedhaniin. Lubbuu 100 ajjeeftan biyya toobadhuuti, yaa Rabbi naa dhiis jedhi, lamuu nama hin ajjeessin, wanjalatti hin deebiniti. Dachii akkasii akkasii deemi jedhaniitu sheekiin biyya biraa sokki jedhan, biyya kana sokka deemi, fagaadhuuti biyya biraa qubadhu, achi taa'i jedhan. Yalla xayyib jedhee ka'ee deeme namichi. Amma deeme yaltuma deemuu deemooma garam deemaa jira? Biyya sheekiin dhaqee dhaqaa jira. Biyyatti nama 100 fixe kana baqatee deemaa jira. Osuma deemuu qadarritti dhufe, laa ilaaha illallah. Du'e karaatti, dadhabeetuma deemaa jiru karaatti du'e. Allahu akbar. Bar ammallee khayriin hojjenne baar bas toobateera garuu. Toobatee sheekiin toobachiisanii toobaa qabsiisanii lubbuu 100 fixeera. Kala asiin booda wanjalatti hin deebi'in, hin deebi'u yaa waadaadha sheekii kunoo. Waadaan waadaa Rabbiiti, asiin booda nama ajjeessu an. Yaa Rabbi naa dhiisi jedhee qulqullaa'ee ka'e bodeemsa amma kana sheekiidhaan salaamata jedhe. Suma deemu karaatti gaafa inni du'u wajaa wal malaa'ika. Malaa'ikatu rahmaani. Malaa'ikatu rahmati wa malaa'ikatu al'adaab. Maleekaa lamatu dhufe iyyuu gaafa dhufu. Gartanii? Maleekaan lama wal faana dhufaniiru. Tokko maleekaa jannata nama geessu. Tokko maleekaa azaaba nama geessu. Allahu akbar. Wal caccabsaa dhufaniiru. Irratti wal lolan maleekaan. Laa ilaaha illallah jedhe maleekaan azaabaa. Akka warra barumsa hin qabne keenya kanaatiin ni murtii itti kenneera dafee. Nama lubbuu 100 galaafate, wanjalinyaadha, khayrii guyyaa tokko hin hojjenne, yallaa kaasaa jedhe, gara biddaa kaafna. Yalla luugama keenya itti nuu naqaa, caccabsaa qabaa jedhaniiru, gara jahannamii fuune kuchuu kuchiisuu qabna jedhe. Maleekaa azaabaati bara. Leesh jedhe maleekaan rahmataa. Kuchiisuu qabna yaa akhi, leesh. Nama wanjalinyaa lubbuu 100 galaafatee dhufe, nama addunyaa irratti fasaada akkanaa dalage kana akkamitti taa'uu qaba kun? Kun gara biddaa deemuu qaba. Itti nam'aniiru maleekaan. Maleekaan jannataas itti nam'aniiru. Gara jannataa. Kaayirii isa kamiin jannata geessuu deemtan wal lolan. Mee maleekaan wal lole kamitti araarsinare? Mee akkamitti araaraman maleekaan lamaan wal lolanii? Yeroo kana wal lolani maleekaan inni rahmataa an jannatan geessa jedhee qabee kee gara jannataa. Maleekaan azaabaa meeshaa azaabaatti naqachuu jammare kalas kuchisuu qabna gara azaabaa. Balaan qiyaamaan dhihaate garam hagoran eenyu isaan lachuu humna qabu maleekaan. Laakiin bi amrillah, ajaja Rabbiitiin dhufan. Lacheen isaaniitu Rabbitu ajaje erge. Inni kun ani jannatatti nachi harkisa jedha. Inni kun ani azaaba jedha. Wal qaban. Otuu isin ta'e murtii kan akkamitti kennitu? Otuu isin ta'e lubbuu 100 ajjeese. Khayriin qabu fixe khayrii isaa. Bas laakiin toobaa tokkittii qaba. Toobatee yaa Rabbi naa dhiisi, lubbuu 100n galaafadhe kana yaa Rabbi naa araarami, bas kanuma jedhe. Wanni inni sadaqaa wayii kenne, wanti inni asii yatiima gargaare, masjiida ijaare, waggaa dheeraa wanti inni salaatee achi yookaan khayrii Rabbiin biraa qabu lubbuu 100n fixeera inni. Mee isin maal murteessitu naafis hin ta'in? Azaabuma deemuu qaba inni murteessina. Laakiin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala faqad Allahu baynahuma, maleekota wal lole lamaan kottaa murtiin isin itti kennaa jedheen. Hin jarjarinaa. Inni kan azaabaas qoy murtiidhaan geessita azaab. Inni kan jannataas murtiidhaan jannata geessita malee wal hirkatti qabdaniituma humnaan jannatas azaabas hin geessitanu, mee itti ilaalaa jennaan amma. Yeroo ilaalame amma gaa faqiisuu bayna ardii inni dhufe sanaa fi ilaa ween ilaa huwa yamshii ilee. Karaa inni deemaaruu fi dachiin bakka inni ka'ee dhufee fi bakka inni dhaqaa jiru kana safaraa jedhame yoo fa'ilaa ayyihimaa aqrabu faqdu, murtiin akkanatti kennamu, biyya inni nama lubbuu 100 ajjeessee dhufe sana yookaan biyya inni itti deemaa jiru kana funyoo buusaatti mitirii buusaa jedhameera amma. Laa ilaaha illallah. Mitirii kamtu isa fuudha laata? Mitirii isa kan jara azaabaati moo mitirii jara jannataatti isa fuudha ree? Yeroo mitiriin kaa'amu yookaan yeroo safaramu, biyyi inni itti nama lubbuu 100 galaafatee dhufee fi biyyi inni itti deemaa jiru walqixatti yeroo safaramu, bakki inni toobatee itti deemaa jiru sun ardii sheek ni dhaqi, achi yoo dhaqxe achitti ummata gaggaariitu achi jira, wajjin salaatti, wajjin ibaadaa godhi, dhaqi, biyya sanatti gali jedhan. Biyya sanatti dhaquudhaan shibran, laa ilaaha illallah, laal, waan Rabbiin keessa sii dabarse wanni sirraa muru hin jiru. Taakkuu tokko qofaan caalte. Walqixa ta'uudhaaf yookaan karaa azaabaarraa kara jannataatti taakkuu tokkoon caalte. Bas, shibran, taakkuu takka qofa jedhe hadiisni bakka kana. Taakkuu tokkittii kanaaf namni lubbuu 100 galaafate, namni khayrii isaa balleessee fixe kun jecha, namichi kun lubbuu 100 ajjeesee jannata Rabbii qax jedhee achumaan warra jannataa ta'e. Maleekaan azaabaa sila meeshaa guurratanii dhufan, gara azaabaatti kaasuu meeshaatti naqachuuf dhadhaabataa jiran, yaa dhiifama Rabbii keenya, subhaana Rabbii jedhaa dhiisanii galan. Rabbiin qulqullaahaadha. Namicha lubbuu 100 galaafate, nama khayrii hin qabne, nama ardii balleesse kanaa kana dhiisee fi jannataan isa qanansiisuun, kan jannataa isa gochuun, Rabbiin dhuguma rahmata jedhaa dhiisa. Waan godhan maleekonni azaabaa dhiisanii deemnaan, saara ilal janna. Achi maleekonni jannataa fuudhanii gara jannataa isa geessan. Wanni kana kaasuuf, jara keenya, miidiyaa kanatti waan argitan urguftanii isin wanjala akkam godha ilmi namaa jettan, ilmi namaa dirqama wanjala hojjechuu qaba. Rabbitu lafa kaa'e kan dirqama kee hojjet. Anas ta'e sis ta'e, wanjalarraa qulqulluu abadi ilmi namaa akka duniyaa irratti hin taane. Rabbiin murtii isaa fi beekumsa isaa keessatti gaafa dur achi nuu kaa'e lafa jira. Anis akka wanjala godhu dirqama kooti. Dirqama raawwachuun qaba. Salaatiin dirqama asirra sii kaa'ame. Soomiin dirqama Rabba sirra sii kaa'e. Ibaadaan Rabbii dirqama. Wanjala rakki ilmi namaa godhu dirqama achi keessa jira. Laakiin Rabbiin akkati wanjala gootu si godhee ga'e akkasii dhiisu dudduubarra fi. Otuu isin hin dhiisu jedhee, laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Khasaaraa guddaa keessa buuna jechuudha. Akkuma ilma namaa wanjala akka inni hojjetu godhee, Aadam akka inni wanjala godhu godhe, Rabbiin dhiifama akkasii godhus duuba Rabbi fide. Fakkeenyaaf Yuunus, yooga seenaa Yuunus laalte, wanjala ittiin qabame qaba. Akkanumaan dhaqee garaa qurxummii hin seenne, wanjala godheeti. Xiqqoodha wanjal ummata isaa gorsaa ummatatti aaree ka'ee deeme. Ummata gorsaa jiru, ummata isaa itti ergametti aaree, ummanni jal'aa yaaki qajeeluu dide, kanatti mee dadhabe kalas bakka. Waan akkasii dallansuun Rabbii kan namatti yookaan dhufu dirqama ati, fakkeenyaaf Yuunus yoo fudhatte, akkasitti waan xiqqoo tokkoof wanjalinyaa ta'e. Aadam muka nyaatin, bas baala mukaa hin ciniinin jedhe, kutee afaan biraan hin geenye, akkana ilkaan irra kaa'u, achumaan wanjalinyaa ta'e. Dhiifameefi. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Jedhani Aadamii Hawwaan. Wanjalleerru si wanjalleerru, yaa Rabbii, wanjalaa maa hojjanneerru jedhan Aadamii Hawwaan lama ta'anii. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا, nutu of wanjale, nutu of balleesse, yakka akkaan jabaatti nutu gale adabbii kee jala, nutu dide waan ati nutti himte. Muka nyaatinaatti nun jette, nyaanne. Yoo ati nuun dhiisini, وإن لم تغفر لنا, yoo ati nuu dhiisuu baatte, لنكونن من الخاسرين, warra hongaahe, warra hongaahe, warra kasaarame, warra dhabame san taane. Banne, nuti warra dhabame sani, yaa Rabbi nuu dhiisi malee nutu badiin keenya ofitti fudhachuudha dura. Namni yakka godhe ofitti fudhatee yakka isaa, anatu wanjalenyaan, anatu wanjala kana godhe, naa dhiisi jettee gaafa dhibbaan dhibbatti ofitti amante, Rabbiin sii dhiisa. Aadamiin akka sana wanjalinyaa ajaja Rabbii didee, Rabbi isaaf dhiisa. Nabi Yuunus gaafa wanjala xiqqoo ammaa godhe, ummanni itti jal'annaan aaree dhiisee ummata isaatti dallanee bahe, qabee garaa qurxummii keessatti gaafa Rabbi isa wanjalu, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min alzaalimiin jedhe achi bahe. Ana badii godhe yaa Rabbii kiyya. Laa ilaaha illaa anta, si malee namni gabbaramu duniyaa irra hin jiru, subhaanaka. Usabbihu subhaanaka, si qulqulleessa. Ati qulqulluudha, si qulqulleesseera, innii kuntu min alzaalimiin, anatu warra wanjalinyaa ta'e. Anatu balleesse malee. Ati nan balleessine Rabbi. Anumatu lubbuu koo balleesse. Yooti naanni isin asitti naafa. Yoo ija kee rahmataa atiin nan laalin ani baarii kanaan nyaatame jedhe. Qurxummiinis waan na baasu natti hin fakkaatu. Anis garaa kana qurxummii keessaa ba'uu hin danda'u. Innuu baharaan na lixe, na fudhatee baharaan seene. Sanuu garaa qurxummii keessaa baqassee ba'uu hin danda'u illaa. Illaa in akhrajtani, yoo ati na baafte malee bakka kana dhufeera. Salaatuuf akkan qabu yaa Rabbii kiyya jedhe bbo. Bara akkas jedhe. Salaatuuf har'a karaan qabu ani. Soomuudhaaf akkan soomuun qabu. Siif sujuuduudhaaf karaan sujuuduun qabu, qurxummiin walitti na qabe qaama koo hunda. Sanuu bishaan keessan jira, ol ka'ee taa'uu hin danda'u. Cinqame, qurxummii walitti cummeessa, jismiis akkanatti qabe. Yaa Rabbii kiyya, karaan socho'uun qabu yoo ati na sochoofte malee bakka kanaa bas, afaan qofaan jedhe. Afaan qofaan zikirii isaatti dhaabe boo. Na quba qabda ati jedhe. Sumatu bakka kanas na fide. Sumatu natti dallannaa nan bakka kana seene. Gaafa inni jedhu, wallaahi otuu akkas jettee du'aa na kadhachuu baatte jedhe Rabbiin. Otuu wanjalinyaadha an jettee ofitti amanuu baatte wanjala kan kee, lalabisa fi baxnihi ilaa yawmiddiin yookaan ilaa yawmi yub'athuun. Hanga guyyaan qiyaamaa dhufutti silaati garaa qurxummii sanatti hafteetta jedhe. Hin baatu achii silaa, hin baatu. Namni yoo hin toobatin waan hojjete keessaa achumatti yoo toobaa isaa dhiisee achuma keessa ture achitti hafa. Hin dhiisu Rabbi yoo hin toobatin. Laakiin gaafatti beekte yakka kee kan ani wanjaleenyaadha, anatu kana godhe yoo jette, فإن الله غفور رحيم، Rabbi sii dhiisaadha, Rabbi sii dhiisaadha. Nabiin Rabbi sakki jedhani, kullu ummatii mu'aafa illa almujaahiruuna, illa almujaahiruuna, ummata koo hundaaf dhiifamaadha. Ummata natti amane, ummata Nabi Muhammad hundaaf wanjala isaanii hadhiisaadha Rabbiin jedhan. Eenyuun male? Nama tokko male. Hunda namaatii dhiifamaadha wanjalli inni hojjete gaafa inni toobate. Illa almujaahiruuna, warra ifa hobbaasu, warra addunyaa irratti wal saaxilu malee jedhan. Laa ilaaha illallah. Warri laal hadiisa kana yoo 100% keessa 9 laalle, warri dheengaddaa miidiyaa irratti ol baaftan, yaa warri Kaayiroos, yaa warri biyya alaas, yaa Hamzaa Sheekh Jaabiratis, hadiisa kana keessatti of ilaali. Kullu ummatii mu'aafaa illa almujaahiruuna, ummata koo warra natti amaneefi Rabbi dhiisaadha, wanjala isaanii irra darbaadha. Eenyuun malee? Illa almujaahiruun, warra of gadi baasee of himu malee, warra wanjalinyaasa addunyaatti baasee of himu malee ummata kaan hundaa dhiifamaadha. Waan ati dhossitee hojjette bar toobannaa Rabbi sii dhiisaa. Laakiin kan Rabbi sii dhiifne maali? Gabbaatee edaan akkanan godhaa bule, intala akkanaa waliin hin buleedha. Eda warra ebeluun akkas godhaa bule. Awwaan akkanaan godhaa bule. Garte? Gaafa akkas jettee wanjala goote san gadi baaftee himtu dhiifama hin qabdu ati. Hin qabdu dhiifama. Hadiisa ergamaa Rabbii kana keessa yoo galte, illal mujaahiruun, warra of himu, warra of himu Rabbi akka hin dhiifneef nutti himan. Wanjala namni tokko hojjete addunyaa dhaggeeffadhaa, ebeluu dhaggeeffadhaa, kottaa ebeluu yakka akkanaa godhe, warri akkas jedhee wal saaxilu kana, warra gadi baasu kana, mujaahiruuna ta'e jarri kun jechuudha. Wanjala Rabbiin satare abbicha hojjetee fi nama lamaa wanjala hojjete kan Rabbiin satare san ati gaafa ol baafte dhiifama Rabbii keessaa baata jechuudha. Bakka feetes dhaqi, bakka feete bahi. Hadiisa kana wallaaluu, keessa kitaabaa gadi ilaalanii dhabuutu wanjala keessa nu naqe. Mee wanjalli akbaru musiibaa. Ebalu wanjala akkanaa hojjetee bar. Fakkeenya mistira isaa dhageesseet. Mistirri isaa si bira gahe. Mistirri kee tokko na bira gahe. An dhagahe mistira kee kana. Yoon gadi baase ebeluu wanjala akkanaa hojjete. Ebeluu yakka akkanaarra buleedha. Sheekiin akkasii akkas godhe, gurbaan akkasii akkas godhe, intalli akkasii yakka akkasiirra bulte. Gaafa wanjala kee gadi sii baasu mujaahiruunaa sana ta'eera. Kullu ummatii mu'aafa illa mujaahiruuna. Ummata kooti Rabbi dhiisaadha. Ummata koo hundumaaf Rabbi irra darbaadha. Warra wanjala gadi yaasu malee jedhe ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Warra wanjala gadi yaasu jechuun wanjala kan kees waan halkan hojjette. Intala akkasii waan akkasiin itti godhe, warra ebeluun akkas godhee bar, kan Rabbi si satare ati immoo of himta jechuudha. Ebeluun jana janeen akkas godhe, Rabbi si satare, ati immoo of himte. Addunyaatti baafte. Wanjalli kee gaafa akkasitti namatti gabbaatee of himattu kalas. Kan namicha sanii osoo hin taane si isa gadi baasu kanaaf hin dhiifamne beeki. Si isa wanjala namaa gadi baasuu fi wanjala kan kee waan hojjette namatti kan himtu Rabbiin akkasii hin dhiifne ergamaan Rabbii himan. Kullu ummatii mu'aafaa illa al-mujaahiruuna. Warra akkasii Rabbi nuun godhin. Warra Rabbiin dhiifama godhu sanii Rabbi nu haa godhu. Kanaaf ilmi namaa wanjala maaf hojjeta yoo jettani, kottaatii kitaaba sana keessaa baasaa isinitti himeen ture. Warri maaf sheekiin balleesse, maaf sheekiin haraama hojjete, maaf sheekiin waa jana jana, sheekiin maaf kana ta'a warri jettan, deemaati Rabbiin biraa dhaqaa, kitaaba Rabbiin ilma Aadam hundisaa akka wanjala godhu murteessee Rabbi dabarse sana Rabbiin biraa dhaqaati, maaliif akkasitti katabde? Maaliif gaafa duraa beekumsa kan kee keessatti ilmaan Aadam wanjala hundisaa godhuu qaba jettee murtii dabarsite? Eega murteessee garuu Rabbiin wanni Rabbiin asitti, ya Rabbi lakal hamdu hamdan kathiira, faaruun kan Rabbiiti, akka wanjala ilmi namaa dhalatee hundisaa godhu uumee kee Rabbiin sababa godhe, akka inni immoo deebi'ee toobate Rabbi isaaf dhiisu, achumaan waluma faana jechuudha. Yakka hojjette, yaa Rabbi naa dhiis jetta, shayxaanatti si darbe, hin dogongorte, yaa Rabbi naa dhiis jetta, subhaana Rabbi, Rabbi sii dhiisa. Kanaaf nam tokko wanjala godhe jettanii ardii Rabbii garagalchitanii mujaahiruunaan ta'inaa warra dhiifaman godhaminiif san. Nama tokko yakka yoo inni godhe isaa fi Rabbitti dhiisaa, jara lamaantu Rabbitti wal himatee yaa Rabbi naa dhiis jedhee kalimaa tokkittiidhaan Rabbi isaa araarfachuu danda'a. Ammoo isin warri miidiyaa irra fiiddan ofii keessan wanjalinyaa taatan, mujaahiruuna taatanii warra wanjala gadi baasee, warra Rabbiin satare, satirii Rabbiin lafa kaa'e gadi baaftanii warri qaltanii lafa keessan isinumatu akka Rabbi dhiifama isiniin goone of gootan. Ammoo namichi yakka godhe akkuma hadiisa amma isinii hime san. Hadiisa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lubbuu 100 ajjeessee, lubbuu 100 galaafatee, otuu lubbuu sana toobaa qofa toobatee achumaan du'ee jannata Rabbii argata. Wanjalli isin addunyaa irratti facaaftanii, yoo namni tokko wallaalaa waa godhe ardii kana garagalchitan, yoo namni waa beeku dhufes garagalchitan ardii kana. Leesh kidaa, sababni isaa maaliidha? Mee sababa isaa natti himaa. Ammoo hadiisa kana keessaa eessa dhaqna nuti? Ilmi Aadam guutuun guututti ilaal. Addunyaa kanarra laa aalima, laa sheeka, laa wallaala, gabaree sana hin qabu. Dhiira durba hin qabu. Ilma Aadam ta'ee addunyaa irratti uumamee wanjala akka inni godhuu qabu, akka inni wanjalinyaa ta'u, akka inni deebi'ee toobate Rabbiin dhiifama gaafatu, Rabbiin ilmii isaa fi qadaa'ihi murtii isaa keessatti dabarse. Dhadhee haquu dandeenyaa waan san? Mee amma akkam gootani kan? Hadiisa jabaa otuu isin law lam tudnibuuna la dhahaba Allahu bikum. Tuu isin nama wanjala hojjechuu didu taatanii, guutuun keessan wanjalumatti dhiyaachuu baatanii, qulqulluudhuma akka dhalattan teessanii, dhabama isin godha Rabbiin duniyaarraa adeemni jedhu kuni ilmi namaa akka duniyaa irratti wanjala hojjetu sila dabarseef jechuudha Rabbi. Addunyaarraa wanjalinyaa taatee toobachuu kee immoo ammas deebisee Rabbiin lafa kaa'a. Hin wanjalta, wanjala goota, hin toobatta deebite. Kana jechuun wanjala godhaa osoo hin taane, jaallattee osoo hin taane, ati osuuti jaallattee hin taane wanjala gochuu fedhii keetiin miti. Waswaasa shayxaanaatu dargim godhetti si galcha. Wanjaltee, eega wanjaltee garuu dhiifama Rabbiin gaafannaan siif dhiisaadha. Rabbiin warra beekaa wanjalatti galu hin dhiisu jedhe malee, warri shayxaanitti si darbe, nafsiyyaan kee waan kana godhuun fedhu, haraama godhuun feetu, nafsiyyaan kee bas shayxaanni sitti fakkeesse, wazayyana lahumu shayxaanu akka Quraanni jedhe, shayxaanni babbareecheen siin jedhe, laa dhadhaatti dibee babbareechee si dura kaa'a. Gaafa kana wanjala kana yoo goote waswaasa shayxaanaati. Yeruma sanatti immoo yaa Rabbii kiyya, shayxaana na waswaase naa dhiisi. Yaa Rabbi jettee ati laylii halkan tokko salaatte, halkan tokko masjiida Rabbii keessa galteessee raka'aa 2 Rabbiif, sadi salaat, shanis, torbas, sagali, 11 salaat. Yaa Rabbi, laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min alzaalimiin. Laa ilaaha illa Allahu al-aziimu al-haliim. Laa ilaaha illa Allahu rabbul arshil aziim. Laa ilaaha illa Allahu rabbus samaawaati wa rabbul ardi wa rabbul arshil kariim jetti. Ati mana Rabbii keessa teesse yaa Rabbi jette, wallaahi biyaqiinin, qalbii dhugaatiin wanjala kee ofitti amantee, anatu yakka qaba, balleesse waan kana Rabbi jenna, wallaahi fa inna Allaha ghafuurur rahiim, yaghfiru lak, yaghfiru lak, wanjala kee si dhiisaadha Rabbiin. Akkamitti isin nama tokko wanjala xiqqoos ta'e guddoos ta'e diddichitanii addunyaa rakkisan, otuu Rabbiin akka kanatti nu rahmata isaa lafa kaa'ee jiru, otuu Rabbiin dirqama wanjala goota nuun jedhu? Eessa keessani hadiisa akkanaa kana? Bakka keessan hin qabdan. Ammoo ilmi namaa tokko wanjala maa godha yoo jette, Aadamiin maaliif wanjala godhe abbaan kee jalqabe? Isa maaliif adabuu dhabdan? Dhaqaa isatti murtii kennaa ka Aadamiin kottaati. Ilmi namaa kun jedhan otoo Rabbiin addunyaa kanatti as bahee waa akka namaa kana mul'atee waa dubbate, Rabbiin wanti kun sirrii miti jedhee falma jedhan. Ilmi namaa sirrii miti, waan gaarii godhaan jirtu jedhee Rabbumatti falma jedhan. Laa ilaaha illallah, jabaadha ilmi namaa. Qalbul insaani ashad. Onneen ilma namaa akkaan jabaata jedhe Rabbiin. Akkaan jabaadha. Qaasiidha, gogaadha. Sababni inni gogaa ta'eef maali? Rabbiin gaafa amaanaa dachii kanarra gadi fidu, innaa caradna al-amaanata ala samaawaati wal ard fa'abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insaan innahu kaana zaluuman jahuula. Rabbiin ilmi namaa jabeenya as keessatti illee Quraana kana yoo fassarte, Suuratul Ahzaab gara dhumaa bakka kanatti, amaanaa samiif dachii kana bira finne jedha Rabbiin. Samii irraa fuuneeti itti finne jedha. Rabbiin biraa fuunee amaanaa itti finne jedha samiidhaan. Amaanaa koon si bira kaa'adhaa, yaa samii akkam taatamee akkam goota jennaan. Laa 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 jedhe, caccabee baqate, amaanaa baachuu hin dandeenyu jedhee. Sodaatee jechuun samiin qalbiin isaa rahmata qaba samaayin. Samiin ati duudaa dhattee ol ilaaltu kuni ajaja Rabbiitiin, hukmii Rabbiitiin socho'aa jira. Hukmii Rabbiitiin dhaabataa jira. Cabi gaafa inni jedhe dakkan dakkaa ta'uu ta'a. Dhabama ta'uu ta'a. Rabbitu chuma dhaabadhu jedhe, Rabbitu akka inni kaa'etti taa'aa jira. Gaafa Rabbi socho'e jedhe achii socho'a. Inni kun caccabee baqate, amaanaan baannu jedhee. Ardii irra fidame. Dachiin caccabdee baqattee, lakkii, amaanaa Rabbi dandeenyeen baannu nuti jette baqatte. Jibaala tabbarra dhufe amaanaan, tabbillee baqee yaa'ee dhabama ta'e, hin dandeenyu nuti, amaanaa Rabbii kamitti baanna jedheen. Wahamalaha al-insaanu, Rabbiin ilma namaarra finnaan fuudhe gaa Aadam. Aadam calluma jedhee fuudhe. Gaafa san hin baqanne, wanjalinyaadha jedhe. Akka samiin baqate hin baqanne. Laal ilma namaa jabeenya isaa. Samiin maaf baqate? Dachii fi tabbi hundi maaliif caccabee amaanaa Rabbi fudhachuu dide? Nutti ulfaata, nuti bakkaan ga'uu hin dandeenyu, bor nu gaafachiisa. Itti gaafatama jalaan baanu jedhe maaliif dide? Laakiin wahamalaha al-insaan, ilmi namaa fuudhe boo. Ilmi namaa amaanaa Rabbii kana fudhate. Innahu kaana zaluuman jahuula. Lubbuu ofii miidhaadha ilmi namaa, wallaalaadha. Beekumsa hin qabu, wallaalaadha jedhe Rabbiin ilmi namaa. Laal, amaanaa sana cal jedhee fudhate. Hin dinne akka uummataa. Dinnaan dirqamaa darraan kaa'ame. Hoodha amaanaa. Hoo. Fidaa jedhee shat godhee fuudhe. Ilmi namaa akka inni qalbiin isaa jechuudha. Wallaalina qabu Rabbiin dura Aadam irratti lafa nuu kaa'e. Ilma namaa jalqabarraa nuti daciifa, wallaalaadha. Zaluumaadha, jaahila, waan beeknu jechuudha. Caasiidha, wanjalinyaadha ilmi namaa. Maaliif wanjalinyaadha? Rabbitu jalqaba lafa siif kaa'e akka wanjalinyaa. Eenyuun kee ta'e wanjalinyaa jalaa bahuu hin dandeessu. Waan Rabbi murteesse tokko, waan Rabbiin beekumsa isaa keessa kaa'e tokko, waan Rabbiin sila ilmaan namaa dirqama dogongoruu qaba jedhee achi kaa'e san dhaqxee ati Rabbiin biraa galmee Rabbii sanarraa haquu hin dandeessu. Ilmi namaa hangana jiraata duniyaarra, hangana ta'a, akkas ta'a, waan hunda Rabbiin murtii isaa, beekumsa isaa, ilmii isaa keessatti qadara keessa kaa'e. Akka ilmi namaa taa addunyaarra dhufu guutuu guutuusin xiqqaa kaasee hanga guddaatti, aalimaa hanga beekaatti akka namni wanjala godhus Rabbiin achi kaa'e. Garuu eega wanjale akka inni toobannaan qulqulluu namaa ta'e, yaa Rabbi naa dhiisi jedhee yoo inni gara Rabbi deebi'e akka dhiisus Rabbiin Quraana isaa keessa kaa'e. Xayyib, kana kam gootarre? Qulqulluu maan taane ilmi namaa yoo jette, Rabbitti murteessiteetta wanjalinyaadhaati. Namni maaf ilmi namaa badii hojjeta jette, Rabbiin walitti falmiteetta toobadhu. Jaallattus jibbitus. Jaallattus jibbitus. Maaf sheekiin yakka godhe? Maaf wallaalaan, maaf gabareen wanjala ta'e? Maaliif yakka akkanaa godha yoo jette, ati wanjalinyaadha. Bas, gorsuu qofa kan sirra jiru. Rabbi sirraa hin jaallatu, dhiisi, toobadhu jettee itti himuun alatti, maalumaaf akkas godha darasaan, maalumaaf akkas godha aalimni yoo jette, xayyi murtii Rabbii keessaa dhatte galmeerraa hatta akka ilmi namaa guututti beekaan wallaalaa wanjaluchi jira. Akka immoo Rabbiin toobannaan dhiisuufis achi jira kan gootare lamaanuu Rabbiin ilma namaa irratti murteesse. Wanjala akka ilmi namaa godhu, sheexanni akka nu waswaasus Rabbiin nurra kaa'e sheexan. Akkamitti nurra kaa'e? Gaafa uumee Aadamii walqixa fidee dhaabee, maleekotaa wajjin haree fidee sujuudaa gaafa inni jedhu, maleekaan akka jirtu Aadamiif sujuuda buute, maleekonni tokko nafne. Tayyib, sheexaan nama cal jedhee dhaabate ibiliisoon. "Hey, usjud li Aadam." Maal jetta jedhe Rabbiin. "Aadamiif sujuuda bu'i." Sujuudu. Sujuudu. Leesh sujuudu. Hadha moo dur koora jammarteennaan hadhuman koore jedhe. Maali sun wanni si koorse, maali sababni na? Aadamiin nama biyyeerraa uumame, ani ibiddarraan uumame, eenyu sadarkaan caala jedhe. Nama biyyoota namni irra deemu irraa uumame moo ibidda nama gubee nama belelchu, kan ibidda aalamni itti siquu sodaatu gubaasaa, eenyu sadarkaarra qaba jedhe. Biyyoo keessa ciisi yoo jedhan hammuma ciisa ilmi namaa, biyyoo rakkoo hin qabu. Ammoo ibidda irra dhaqee ciisi yoo ittiin sodaata, namni ittiin siqu. Eenyu sadarkaan kan eenyu caala jedhe boo laal, gaafa Rabbi si jal'isu laal. Kan eenyutu sadarkaan caala jedhe biliisoon. Anatu caaluu qaba jedhe. Ee, maal jetta biliisoo? Ee, lakki, Aadamiin kana sujuudi sheexanaa jedhiitti na ajaji jedhe. Akkasii miti jedheen sheexanaan. Akkasii miti, sujuudi suma sujuuda jedheen. Sumatu Aadamii sujuuda malee kan guutuun maaliif sujuudani? Ati qaxxi jettee dhaabattaa jedheen. Ee, qaxxi jedheen dhaabadhaa. Aadamiin naa sujuudi jedha. Aadam naa sujuuduu qaba malee ani isaan sujuudu. Maal jetta biliisoo? Abadan, inuma hin taane malee. Hee, hin taane. Ajaja koo hadha moo durirraa didde, hadhuman didiyan. Bar maleekaan otuu gaafa sana sheexaanni ishi jedhee akkuma maleekaatti sujuude, sadarkaan sheexaanaa silaa irraa eessa jira? Sadarkaa namni hin qabne qaba jechuudha silaa Rabbiin bira. Sadarkaa jajjabaa qaba jechuudha. Gaafa sana lakkeere, ajaja koon gootuu sheexaanoo ibliisoo, yeey, ajaja koon gootuu jedhe Rabbiin. Laa laa laa, hadhaan godhu asitti jedhe. Hee, akka hin godhu. Maal wayyare, Aadamiin sujuuda naa bu'i jedhaani na ajaja Aadamiin. Sadarkaa kootu caala malee kan Aadam eessatti na caalaan, Aadamii gad jedhee sujuuda, nama biyyee irraa uumame. Fakhruj fa innaka rajiim. Rabbiin itti dallalee, "Bayi. Bayi, dhabami rahmata koo keessaati. Ijji keetii fi atii fi rahmanni koo waliin argin, kuti na jalaa" jedhee Rabbiin. Fakhruj fa innaka rajiim. Jibbamaadha si, fageeffamaadha ati, rahmata koo irra dhabama ta'i jedhee, dhabama ta'i. Achumaan bahee achi fiigee addeebi'ee fiigee achi garagalee, "Yaa Adam" jedheen. Wallaahi jedhe, wallaahi jedhe, Rabbiin dura dhaabate bar, Rabbitti kakataa bar. Yeroo sana sheexaana dhabamsiisuus hin dadhabne, Rabbi waan murteesseef isatu qaba. Wallaahi, ilmaan Adam tokko yoo isin duniyaa kana irratti wanjala hin godhin sitti dhufte, taa'i na laali jedhe. Yoon kan azaabaa godheen fixin, taa'i na laali jedhee kakate. Liman tabi'aka jedhe, nama ajaja kee fudhate, nama tole sii jedhe jal'isi jedheen, karaa feetiin jal'isi jedheen, laakiin hayyama siin godhu deem. Abbaan sii laafe, abbaan tole jedhe, karaa kee jaallate, hunda isaatu jallifadhu jedheen. Nama si dide immoo, nama karaa kee dide dirqamaan hin dandeessu, humnaan hin dandeessu jedhe. Nama jaalalaan fedhii isaatiin si jala deeme malee humna keetiin hin gootu. Ammoo nama immoo si fedhee karaatti ajaja deeme, fedha isaatiin dirqama immoo sirran kaa'u jedhe. Yaani dirqamaan nam tokko dirqamaan wanjala hojjechiisuu hin danda'u masheexanni. A'uudhu billaahi min hamazihi wa nafkhi jettee yooti ofirraa deebifte, a'uudhu billaahi min shayxaan rajiim jettee yooti ofirraa lalte, shayxaan jechuun humna hin qabu, bakka da'iifa, dadhabeera. Humnaan sin qabu. Otuu gaafa sana Rabbiin humna keetiin dan kaasi jedhee, silaadha hunda keenya lafarraa xaragee wanjalinyaa nu godha. Ammoo shayxaanaanis nama si jala deeme jallisii jedhee kee, Rabbiin tole sii jedhee siin bullaan maal giroo isaati, isatu si jala deeme. Garuu Quraana keessatti akka nu jala hin deemne nuu hime. Yoo didee, ajaja koo didee sheexana si jala deeme, kalas abbaa fete jallisi jennaan, tole jedhee achumaan fiigaa bahee dhabama ta'e achirraa rahmata Rabbii keessaa bahee, bakka qananii sadarkaa akkamii keessaa, bakka silaa itti faarfamu keessaa bahee dhabama ta'e, rahmata Rabbii keessaa ari'amee dhufe. Achiin booda Rabbiinis garuu maaliif kana godhe? Kana dura Rabbi maal uume? Ilmi namaa akka addunyaa irratti wanjala ta'u, akka yakka godhu immoo uume achii qaba. Sheexanni sababa ta'e. Shayxaanni sababa itti ta'e malee ilma namaa akka wanjala uumu duraan dabarseera Rabbiin. Isinii galaa hojiin Rabbii? Waan duraaf ilmi namaa dirqama wanjalinyaa ta'ee toobachuu qaba jedhee jiruuf sababni sheexanni dhufee ittuu nu waswaase. Osoo sheexanni hin jirre namni wanjalan godhaa amma mee isin gaafadha. Tu sheexaanni hin jirre. Namni wanjalan hin hojjetaa? Hin hojjetaa? Hin hojjetu. Wanjalan ta'u namni. Maaliif hin goone? Sheexaana namni ilma namaa kana kan addunyaa irratti jal'isu sheexaana malee hin jiru. Gara feete dhaqi. Yoo zinaa hojjechuu ta'e sheexanatu siin mari'atee si urgufee hooyi jedhee si geessa. Yoo jana janaa ta'e sheexanatu intala akkasii bar yaakii fuudhi jedha. Yoo tokko qabaatte lama guuti jedha. Yaakii yerooti. Wanti itti dawwaltee sagalee naasota haasaa akkanaa taasai jedha waan bareeddutti. He shamara wanti qalbii si laaffisu kanaa jedha. Akkasiin godha, akkas si godha, akkas maal waan babbareedduu afaan sheexana si kaaba. Afaan kee miti yeroo sanatti. Mimmi'eessee sheexaanni soogiddatti dibee sukkaaratti naqee waan kana dubbadhu siin jedha. Hin dubbattu. Yeroo ati yakka tokko intala tokkoon beellama qabda. Kottu yakka akkanaa hojjenna, wal argina. Kanas sheexanni laa waliin si ga'u sitti muddalaa, si cinqee, si mimmi'eesse. Yeroo xirattee intala sanii wajjin ciiftee wanjala gootee kaatee yeroo isin si biraa baatee yeroo addeebitu ati. Sheexanni maal jedha beektaa? Inni barii ummiinka jedha. An qulqulluudha, wanjalatti goote kana quban qabu situ hojjate. Dantaa keetti gaa boriin gubatta azaabatti. Lamuunan haa haa. Mee namni yakka gootan yoo jiraachuu dhabde abad hin jiru silaa addunyaa kana. Mee namni yakka wanjala hojjette yeroo hojjettu sana sitti dhaga'amaa? Wa tokko sitti hin dhaga'amu, ibidda dhaqaattaaf hin dhiisaattaan sitti hin dhaga'amu. Erga hojjettee kaatee immoo akka kan gaabbitan mee. Dubbii kana sobaaf dhugaa sitti adda baafachuu dandeessan. Mee yeroo wanjala hojjechuuf kaatu sana yoo hagamillee wanti kun haraamaa qalbii kee keessa jiraatu malee dhiisuu irratti hin jannoomtu, wanjala sana hojjechuudhaaf jagnoomta. Shiishaa dhuguudhaaf yoo kaatu haraama ta'uu isaan beekta. Nafsiyyaan sheexaanaa dhugdu malee qalbiin kee aara sin galfatu. Uff, dhugu malee aaran galfattu. Eega dhuddee kaatee intala tokko wajjin ciisuun haraama hin beekta. Yakka guddaadha. Ammoo nafsiyyaa kee keessa yeroo keentu nafsiyyaan kee tokko xiqqoo dhalaa hin ciisin jetti. Haraama wajjin hin hojjetin siin jetti nafsiyyaan xiqqoon. Ammoo harki caalu immoo hojjedhu siin jetti nafsiyyaan kee, wajjin hin ciis bah hin toobatta bah. Rabbiin kadhatta siif dhiisa Rabbi jetteetuma akka karitti si gooti. Yeroo ammoo wajjin ciiftee intala wajjin hin achii kaatu yookaan waan haraam tokko hojjettee yeroo achii addeebitu sheexanni sila si wajjin didichee qaama si ho'isee jismii kee kana akkati daddaftee waan sana gootu, akkati yakka sana daftee dhaqxu haala sii mijeessee si cinqee geessee bakka sanaan si ga'ee hallayyaa si buusee wanjalicha ergati quuftee kaate addeebi'ee maal jedha? Inni barii ummiinka. Waan ati amma hojjettee kaate ani ittiin gaafatamu Rabbiin biratti gaafata azaaba rattu giroo keeti siin jedha. Jedha namni yeroo sheexanni akka jedhee biraa ba'u sila hojjete waan ta'e inni balleesse yakka meeqa uume reeggaa baqash dhiiruma wanti kun wanjalaadha. Waan ajaan hojjedhee eda. Astaghfirullah. Reefi gaa inni dhiqachuu dhaqu fiigee. Inni maal jedha wanjalinyaa erga uumtee gaa ta'e bar. Wazayyana lahumu shayxaan. Ilma namaa kana shayxaanni sukkaara diba jedhe yeroo waa hojjechiisuu ka'e. Wanjalinyaa irratti waan babbareedduu afaan si kaa'ee hangatti wanjala sana hojjettutti. Eegat hojjette immoo akka ibichaatti sitti hadheesse. Akka nama waan hadhaa'aa tokko dhugee yeroo yakka sana hojjettu hin mi'aa jiruun sitti. Eega immoo yakka sana keessaa baate maaliif mi'aa'uu didee, maaliif jiruun sitti hadhaa'e, maaliif allaattiin na nyaatteetti jetta reef. Maaliif akka jetta beektaa? Sheexanatu keessaa ba'e hojicha keessaa. Kalas si hojjechiise, yakka si ficcisiise, inni keessaa harka fudhateera. Yeroo sheexanni harka fudhate iyyii sheexanni si biraa baanaan reef allaattiin na nyaatte, ayyakka akkanaan godhe. A'uudhu billaahi dha, reefa deebi'e. Reefa deebi'e. Argisanii? Kanaaf ilma namaa shayxaanni fatanuudhaaf waswaasuudhaaf lafa kaa'amee jira jechuudha. Isa kanaaf wanni isin gochuu qabdanu namni maaliif yakka godha jettanii wanjalinyaan ta'ina. Isinumti warrumti sheekiin maaf akkas godhe, gabareen maaf akkas godhe jettanu ofumaa keessaniif wanjalinyaadha. Wanjalinyaadha. Ajaja Rabbii keessaa baatan toobaa isin barbaachisa. Deebi'aa toobadhaa hundi keessan. Warri sheekiin maaf kana godhe, darasaan yookaan gabareen, intalli faaxeen hijaaba uffatte, uffata sobdee uffata uffattee akkas taate, uffata keessaa waa hojjetti waan toobaa isin barbaachisa. Wanjalinyaa akkasiin gootu Rabbitu faaxee irras kaa'e. Dhiirarras Rabbitu kaa'e. Wallaalaarras hunda isaa. Garuu Rabbiin warra deebi'ee inna Allaha yuhibbu tawwaabiina wa yuhibbu almutatahhiriin. Yeroo wada'attani kana jedhaa jirtan zikirii kana keessa. Rabbiin nama toobatu ni jaallata. Yoo wanjala hin hojjetin maal toobatta ati? Wanjala hojjetteef himi. Yaa Rabbi waan hojjedhe naa dhiisi jedhaa miti. Yaa Rabbi naa dhiisi. Yaa Rabbi wanjala kan kee dhiifama gaafati Rabbiin gaafattu si jaallata Rabbi. Wallaahi wanjala ati hojjette yakka jabaa akkamii hojjedhu garaa muradhu toobadhu yaa Rabbi lamuutti hin deebi'u. Icci yaa Rabbi naa dhiisi. Ay sirrii miti wantan hojjedhe kun dogongora jedhimee gattaa'i Rabbii keetti. Wallaahi lallaahu afrahu Rabbiin gammachuu inni sitti gammadu wanjaluma hojjetteeti bar Rabbitti yakka goote bar Rabbitti balleessitee bar addeebite yaa Rabbi yaa Rabbi badii koo kana naa dhiisi. Wallaahi lallaahu afrahu bitawbati abdi wallaahi Rabbitu irra gammada. Gammachuu Rabbi gammadu yeroo gabrichi isaa toobatu. Yeroo ati yaa Rabbi yakka kana godheettu wallaahi Rabbi waan akkas gammadu hin qabu. Laa ilaaha illallah. Otuu naaf siiti yoo amma nama meeqatu wanjalinyaa sababa ta'e dheengadda miidiyaa irra faca'e kana sababa kanaatti nama meeqatu wal arrabsa nama meeqatu wal tuqa nama meeqan bulookii jala kaa'ee jira feesbuukii koo kana jala 100 ol ta'a namni torbaan kana keessa bulookii godhe Afaan baalagee dhufee akka hin taane isin warri sheekiin akkas isin warri maaliin akkas jedhu fuudhee dhuman achuma kottu qabbana sana cilim maaliif hin arrabse wanjalinyaa ta'a inni wanjalinyaa ta'e wajjin hin taa'an wanjalinyaa ilaa qabbanaa dhaqichi jala ciisi ilaa qabbanaa dhaqichi jala ciisi maa kutiin jedheen baga bakki sun jiraate dhaqichi taa'e mana hidhaa sababnoo sababnoo ani dogongoruun dirqama kaa waan rabbi naa dabarse akkamtiin dogongora. Ani dirqaman dogongora. Jaallattu jibbitus. Amma namni sheeka ta'e aalimni kun hundi isaatu wanjala hin qabu. Qulqulluma akka toobiitti ilaaltanii isin iyyitu miti asirraa. Lakki lakki akkas miti dubbiin. Namni sheekii ta'eedhaaf amma marata uffadheef yookiin quraana qara'eedhaaf yookiin beekumsa rabbi naa kennee qabaadheedhaaf qulqulluu laazima akka quraana rabbii kana hir'uu hin qabne ta'uu hin qabaan. Dirqama quraana rabbii kana qulqulluu adii kanaa ta'uu hin qabaan. Hin danda'u ani. Waanan ofirra hin kaa'ini waan Rabbi naan kennin. Waan Rabbiin narra hin kaa'ini waanan hin dandeenye kun hojii kootiin ala. Hojiin hojjechuun qulqulluu adii akka tooba adii kana yookiin akka waraqaan ta'a yooti jette hojii Rabbii keessa quba keesseetta. Ilmi namaa wanjala ta'uu isaa Rabbi lafa kaa'e wanjalaadha. Ilmi namaa of miidhaadha. Kanaaf wanni isin beekuu qabdan namni tokko wanjala goonaan sababa sanaatiin walaa taziru waaziratun wizra ukhraa quraana rabbii kanallee inkaara gootan isin. Nam tokko yoo badii godhe hunda bakkatti hin arrabsitu. Nam tokko yoo nama ajjeese abbichuma ajjeese sanii qabama. Ana maaltu na naqe nata ajjeese? Yoo nama ajjeese anuma kottuu galaafadhu. Anatu nama ajjeese tuqi. Anarraa gumaa fudhu anuma ajjeesi yoo sii danda'ame gumaa na kafaladhu. Anasa ajjeese dhiiftee islaama obboleessa kan koo nama quraana rabbii kana hiika isaa tafsiira sitti himu. Tafsiira kana wadrib lahum mathalan ashaaba alqaryat idh jaa'a almursaluun ayata kana on sii fassare. Yoon sii fassare ani fakkeenyaa beekaa idh arsalnaa ilayhim yoon hiikkaa kana afaan oromootti sii nama deebisu ta'e yoon beekumsa kanaa qabaadhee sii hiikku ta'e Ani kee wanjalinyaa ta'a, yakkan godha. Anaaf jecha sababa wanjala godheef ati deemtee sheekkotii biraa arrabsitaa? Kuni akbaru musiiba. Ummata keenya miidiyaa bira jira kun akbaru musiiba. Balaan nu mudate tokko kana. Qiyaamaan nurra jiru tokko isa kana. Wanni ilmi namaa wallaale. Wanjalaan hojjedheef deemtee sheeka biraa yoo arrabsite wallaahi anta caasi. Wallaahi kakadheen sitti hima ati wanjalenyaadha. Anatu wanjalan hojjedheef dhiifama Rabbiin gaafata. Ilmi namaa dirqama wanjala hojjechuu qabaan dur darbe. Jaallattus inni yakka godhaa jiru jaallatee godhaa hin jiru. Waan Rabbi sila isaa dabarse eega wanjalee dhiifama goonaa Rabbiin dhiifama isaaf godha. Dirqama isaa toobatee jennaan. Musiibaan maali? Akbaru musiibaa wanjala goote irratti toobachuu dhiisuudha. Wanjala hojjette irratti toobachuu dhiifnaan ati kasaarte. Ammoo yakka hojjette sanaaf dhiifama naa godhi Rabbi jennaan ati milkoofte. Inna Allaaha yuhibbu tawwaabiin. Warra yaa Rabbi naa dhiisi wanjala koo jedhu nan jaalladha jedhe Rabbi. Ammoo ergamaan keenyas sallallahu alaihi wa alihi wasallam dhiisaadhaa Rabbiin eenyuuf warra toobatuuf jedhan. Ammas immoo Rabbiinis baay'ee gammada yeroo namni wanjala hojjetee naa dhiisi jedhu. Yakka isaa san ofitti bare. Naa dhiisi yakka koo kana yaa Rabbi yoo jedhe dhiisaadha Rabbi. Gammadaadhas. Xayyib isinoo eessa keessan ree hadiisa kana? Hadiisa akkanaa kana eessa keessan? Eessa dhaqxan? Sheekiin tokko badii yoo godhe sheekiin miidiyaarra tokko nafu hunduma muculluq gootanii lafa keessan. Wallaahi innaka caasii gaafa kana wanjalenyaadhaati. Sheekii badii godhe tokko yookaan faaxeen tokko uffata hijaabaa uffattee yakka tokko akka tasaa gooti. Jaallattee goote yakka san. Maaf sii goote sheexaan? Jaalala si miti sheexaana. Sheexaanatu faaxeedhuma Rabbiin sodaattu tokko kan iimaana qabdu kan quraana Rabbii beektu ka'eetuma sheexanni waan hin taane keessa isii buusa. Kalas faaxumti jallaabiyaa yookiin hijaaba uffattee akkana sattarattu hundi si wanjalinyaa dhetteetti tokko oluma baatee ganaa. Anta caasii wallaahi dhiiras ta'e shamaras ta'e jecha kana jennaan. Wallaahi innaka caasii wanjalenyaadhaati. Jecha kana jechuuf wanjalenyaadha. Faaxeen tokko badii yoo goote badii isii sana yaa Rabbi naa dhiisi halkan layli dhaabatti yoo isin jette wallaahi Rabbi siidhaaf dhiisa maal goota ree. Ati immoo arrabsitee arraba faaxee arrabsite kana guyyaa borii wanada'u almawaaziin alqist gaafa sana harka kanatti baattee dhufta kitaaba kee. Akka kanatti galmee baattee dhufta gaafa dhuftu Maammadoo arrabsitee Faaxeen sun uffata hijaabaa uffatti sobduudha isiin hijaaba keessaan waan haraama hojjetti hijaaba uffattee yakka gooti waan akkanaa gooti haa hojjettu hojjetteetti isiin garuu Rabbii si dhiifama gaafannaan Rabbi siidhaa dhiiseera. Ati immoo inni arrabsitee faaxeen akkasii uffattu kijibduudha haraamiidha jettu galmee kee kanarratti sii katabamee Gaafa sana egaa Rabbiin iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma alayka hasiiba. Afaan wallaaltu warra warri galmee dubbisuu hin beekne Quraana kana amma dubbisaa hon jedhe hundi keessan dubbisuu hin dandeessan. Walaw annanaa nazzalnaa ilayhimul malaa'ikata wa kallamahumul mawta ayata kana dubbisaa hon jedhe hundi keessan hin dandeessan hundi keessan hin dadhabdan. Amma fuuldura Rabbiitti Fuuldura Rabbii gaafa irratti ati inni hin baratin, inni barattes, inni beekumsa hin qabnes, kafaa binafsika al-yawma alayka hasiibaa. Galmeedhuma sii kenname kana dubbisi, isuma keessa jira wanni hundi jedha. Galmee kana keessa jira jedha. Feetu warra jannataas warra azaabaa ta'i. Kanuma sitti kenname yeroo bantee dubbiftu ati asiin faaxeen uffata akkana akkanaa uffattu faaxeen uffata hijaaba guutuu uffattu kun haraamiidha jette galmee kira guutame amma kanaa gadi. Gaafa sana Wizriin kee wanjalli kee tirfii tirfiidhaan dhufa. Maaliif faaxee tokko hin arrabsine waliigala arrabsite. Faaxeen uffata kana uffattu hundisiituu baalageedha jettee arrabsite walumaa gala. La'allahu gaafa arrabsitu kana wanjalinyaan kan kee faaxee hundarraa walitti qabatee galmeerra guutee dhufa. Anatu akka darasaa tokkootti anatu wanjala godha darasaadhaan barataa jechuudha. Wanjalan godhe kana anatu yakka godhe yakka kootiin deemtee darasoonni hundi siitu akkas jetta. Gaafa kana li'annaka caasi asayta Allah wanjala guddaa uumteetta. Li'annahu wanada'u almawaazina alqisxi gaafa kaa'amu san miizana dhugaa irratti Gaafa sana maal gootaati? Bas iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma alayka hasiibaa kanuma qofa si gaha. Qara'ii kitaaba kee dubbisi bas wanni biraan jiru. Dubbisi. Isa faaxii arrabsite achirraa argita. Isa obboleessa kee arrabsite achirraa argita. Isa siyaasaa keessa galtee nama miites achumarraa argatta. Kulla shayin kitaaba kee irra jira. Ebelu naa dubbisi, Maammadoo naa dubbisi, Faaxe naa dubbisi. La, laysa haadha. Taqra li haalak. Ofumaa keetiif qarata. Taqra kitaabaka binafsika. Dhaaka al-yawm. Guyyaa sana wanni tokko hin jiru. Ofumaa kee qara'u, ofumaa kee dubbifachuu gaafa sanaaf guyyaa sani falnasta'id li haadha al-yawm. Galmee gaafa sanii akka wanni isin asirraa dubbifachuuf galmee keessan akkanatti qabattanii dhuftanu arraba qofa hin taane. Yaa warra miidiyaarra jirtan wallaahi la'allahu ana khaa'ifun irra guddaa wanni ani ilma namaa kana warra feesbuuka kana fayyadamuu fi warra tiktookii warri isinii sodaadhu wallaahi galmee keessan arrabatu guutaa laata waan jedhu na sodaachise. Arraba qofaan guutamee dhufaa waan jedhutu na sodaachise. Dhiiroo salaata keetas keessa guutee galmee keessa bor dhufa moo? Khayrii ati hojjette yatiimati gargaarte moo afaaniin khayrii ati nama gorsitetu asirratti guutama moo? Moo arrabati nama arrabsaa ooltee bultutu asirra guutamee sii dhufa kanatu na sodaachisa wallaahi. Ii wallaahi kanatu na sodaachisa. Hedduu maaliif waanan argaa jiru waan isinis argaa jirtan. Komeentii tokko jala dhaqee namni nagaan hin bahu nama tokko tuqu malee. Fedhu siyaasaa deeggara ati waa katabuu fi dhatti arraba katabuun sirra hin jiraatu. Waan fedhetti amanaa waan fedhe deeggara kiristaana ta'a dhattee arrabsuudhaaf Rabbi mirga siin kennin. Paartii kana deeggare waan fedhe deeggaru, ati waan niyyaa keetti, waan nafsiin keetti si amane deeggaru malee nama arrabsuun hayyama siin godhame. Namni ati arrabsite kun hundisaatu la'allahu toobaan namaa hin qeebalamu sharxii afur malee jedhan ulamaa illa fakaan. Afur keessaa tokko, yoo ilma namaa arrabsite arraba kee sana dhiifama gaafattu malee siin dhiifamu, toobaan keessa irraa hin qeebalamu. Illa sharxii kana dirqama. Yoo nama tokko arrabsite, akka malee arrabatti badde, commentiin isa ta'u arrabni har'a qubaan ta'e jechuudha. Duraan namni arrabaan wal arrabsaa. كان زمانا يتكلم اللسان، لكن في زمننا هذا يتكلم الأصابع. Qubaan haasa'u jalqabe namni. Arraba hamaa tokko quba kee kanaan qacci gootee baata. Ati kuulloodha gosti kee jetta, subhaanallah. Inna Rabbiin ilma namaa kana ولقد كرمنا بني آدم. Ilmaan Aadam guutuu isaatu kabajaan uumne addunyaarra keenya jedha Rabbiin. Laa kuulloo keeti, laa gadaboo keeti, laa kun Naayijeeriyaa, laa gurraacha, أبيض أسود hin jiru wanni akkasii. أنت عبيد أنت حر hin jiru kun. Ati gabricha, ati bilisaan hin jiru Rabbiin biratti, tokko ilmi namaa. ولقد كرمنا بني آدم. Ilmaan Aadam guddifnee kabajaa isaaf kennine sadarkaa. Maaliif sadarkaa nuu kenne? Horiidhaan adda si goone jedha Rabbiin. Hayawaana irraa adda si baafne jedhe. Hayawaana yoo laalte afaan akka keetii haasa'uu hin dandeessu. Gurra si yoo laalte akka gurra kee miti kan dhaabata. Mataa si yoo laalte gaafa qabdi. Qaama si yeroo deemtu yoo laaltu hayawaanni, mee atii fi bineensi wal bira dhaabadhu, wal of ilaali. Mee hayawaana bira dhaabadhu, of ilaali. Sadarkaa kamtarra qaba? Yoo itti dubbatte sin dubbisu, hin beeku, siin hin haasa'u hayawaanni. Ammoo ilmi namaa siin haasa'a. Sadarkaa Rabbi ilma namaatiif wanni inni kenne kunoo kan akkanaa kana. Afaan bareeda sii kenne. Ofirraa dubbatta. Harka kee akka inni hojii hojjetu, horiin harkaan hojjettee buluu hin dandeessu. Harka siitiin waa hojjetatuu hin dandeessu. Bas deemuu qofa beekti. Afaan sii kana nyaachuu qofa. Bas dhuguu, wanni biraan jiru. Nuti alhamdulillah ilmaan Aadam kabajaa sadarkaa nuu kenne Rabbi gaafa jedhu, afaan kanaan zikirii Rabbiin. لا إله إلا الله. Rabbiin malee wanti biraan jiru jetta. Horiin kana jetti dandeesse. سبحان الله يسبح سبحانك. Ati qulqulluudha yaa Rabbi, qulqulloon si malee hin jiru. Alhamdulillah. Rabbi afaan kana naa kenne, na dubbachise. وكم من شخص يريد هذا الكلام. Nama meeqa takkan haasa'u kana, zikrii kana jechuu barbaada. Laakiin arraba isaa kan Rabbi qabe. Kanarra duniyaarra jiru. Fakkeenya Rabbi rahmata isaa godhu. Nu ogoo banaarra du'e kun, Rabbi kan jannataa isaa godhu. Dhiyoo gaafa Sheekh Amin Ibroofaan, aalimni keenya beekamaan, yeroo jarri dhaqanii bira ta'an, wallaahi imimmaan na qabachiisuu dadhabe. Maaliif yoo jettan, yeroo Sheekh Amin itti dubbatan, aalimni keenya guddaan deebii dadhabe, yeroo inni haasa'uu dadhabe, afaan isaa sana qabsaa akkamiitiin yeroo inni sheeka saniif deebii deebisuu dadhabee boo'ee imimmaaniin agarsiisa. Rabbi rahmata isaa haa godhu. Ee wallah, imimmaan gaafa sanan boo'e fan nu ogoo banaa gaafa sana na boochise. Wallaahi an gaafa sana nan boo'e. Isinarra iyyitanii miidiyaa kanarraa waccanii post gootan miti. An gaafa sanan boo'eef nu ogoo banaa. Gaafa isaan ana Sheekh Amin Ibirootiin jedhanii yeroo isaan dubbatan, abshiraan fayyitanii gaafa isaan jedhan san, gaafa lubbuun jiran afaan isaanii deebisuu dinnaan maal godhani? Gaafa san haasa'uuf hin cinqamanii, afaan isaanii deebii dadhabe. Laakiin baka'u boo'aniituma boo'icha ofii imimmaan gadhiisanii, hin boo'inaa jedhaniin. Hin boo'inaa jedhan isheenni. Arraba isaanii qabamte sana otuu gaafa sana waan dubbachuu danda'an ta'e, gammachuu yookiin ibsachuudhaaf akkatti dhaban. Sheekh Amin Ibiroofaan gaafa jiru hoolaa re'eefaa bitatanii dhaqan, gaafa isaan mana isaaniitti isaan dubbisan, gammachuu sana ibsachuufis afaan isaanii qabamnaan imimmaan hin garsiifatan. Meeqatu jira har'a? وكم nama meeqa lakkoofsa qabaa namni Rabbiin arraba isaa hidhee dubbachuu hin dandeenye? Quraana atarraa afaan qabaattee qara'uu dadhabde, nama meeqatu? Namni afaan hin qabne, yaa Rabbi, silaa afaanuma koo arraba naa sochoomnaan quraana kee guyyaa tokko qara'ee, ورتلت يوما قرآنك, otuun guyyuma tokko quraana kee kana qara'ee du'e maaluma qaba yaa Rabbi jedhe. والأصم namni gurra isaa Rabbi duuche cufe, nama gurri hin dhageenye hin jiru, baay'eetu jira. Warra Rabbiin gurra cufe, يا ليتني لو سمعت كلام الله يوما, guyyuma tokko osuun quraana Rabbii dhagaye maalumatu jira jedhe. Guyyaa takkittii gurra koo Rabbi naa banee quraanuma Rabbii dhaggeeffadhee duniyaarraa du'e, sadarkaan kana caalu hin jiru jedhe. والأعمى يتمنى أن يرى كلام الله. Namni ija Rabbi isa jaamse, namni ija hin qabne jaamaan, osuma Rabbiin koo guyyuma tokko quraana Rabbii kana. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا. Akkan qara'u kanatti otuun Quraana Rabbii guyyuma tokko banee qara'ee ija kootiin argee, yaa laytanii, maalumatu natti hafe jedha. Atoo kan ija qabdu, atoo kan gurra qabdu, yeroo jaamaan akkas jedha. والمريض متى يتعافى. Namni fayyaa Rabbi isa fuudhee qaamti isaa hundi dhukkubsate yoomuma fayye? Otuu Rabbi na fayyifnaanuma Quraana Rabbii kanarra gattaa'e salaata ciciisee hawwa. Otuu Rabbi na fayyifnaanuma salaata Rabbii kana taa'ee salaate, yeroo hunda ol ka'eedhuma salaate jedhe. Bakka ciisee salaatu kanarra fayyee akkuma namaa deemee hiriyaa koo bira, akkuma namaa deemee dalagadhee ciisee lafatti tottoru kan kaleen koo na fayye, qaamti koo na fayye, silaan fayyeetuma nama ta'ee deeme maalumatu narra jira? Maaluma qaba? Hawwiin ilmaan nama akka kana. Atoo maal hawwita kan fayyaa qabdu? Atoo maal hawwita kan Rabbi aafiyaa guutuu sii kenne? Ija bareeda sii kenneen guyyaa tokko Quraana kana qaraateetta? Afaan bareeda Rabbi sii kenneen. Afaan bareeda Rabbi sii kenneen guyyaa tokko zikirii Rabbi zakkaraa jirta? Ittiin qaraa jirta? Ija kee kanaan laalaa jirta? Quraana Rabbi dubbisaa jirta? Afaan kee kanaan astaghfirullah jedhaa. Mee astaghfirullah jedhaa, mina mina laaltan. Wanjala goone hunda yaa Rabbi nuu dhiisi jedha. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. الرحمن الرحيم الحمد لله. Faaruun kan Rabbiiti kan Yuusufin fufee aalii isaa hundatti. Alhamdulillahi, faaruun kan Rabbiiti kan Yuusufin fufee aalii isaa hundatti. Alhamdulillahi.